Wanum mana kabadi amal tujra Rabbi. Oma. Amma aramannin keessa ba'ukan. Sagalee simbirroota qilleensa qulqulluu. Amma lafti ganamadha. Reefuu gaafa horiinis mana gadi ba'ee sa'aatiitti manni qulqullaa'u mana haxaawatan. Miti? Asii gadi gaafa laaltu asfaaltii kanarraa buutee waca magaalaa san keessaa baatee baargamoon kunniin oomishaaleen lafarra jiran lafti immoo oomishaaf qophaa'e manni citaan akkanaa qe'een bareedaan akkanaa waasii yaadachiifne gara daa'imummaa keenyaatti. Maal jechuu barbaaddeetime? Baadiyyaa gallaa lafa loonii Oromiyaa tiyyaa namisoomii. Ashumarima, ashumarima, ashumarima. Daawwattoota keenya godina Arsii Alabaanii. Lodee Feexosaa magaalaa Huruutarraa baane. Baadiyyaa keessa ganama lafti xiqqoo qorrallee qaba. Hurriin tabba kanarraallee reefuu haqate. Asiin immoo manneen aaraa jiran aara isaanii ilaallee qilleensa bareedaa. Manneen citaa lafa qotiisaatiin marfaman. Jiruuf jireenya baadiyyaa isa sirrii kan keessa dabarsine keessatti guddan arra dhufnee gaafa laallu miira addaa keessa nu galchee ture dhugatte. Baay'ee amma ji'a adoolessaa keessa argamna yeroo gannaati. Yeroo gannaa kana immoo baadiyyaa waan addaa waan hedduu qaba. Yeroo hunda ho'adha. Baadiyyaan nyaatota dafanii gahan manneen akkanatti aaran biqiloota achuma qeedhaa cabsattee soorachuu dandeessu. Waan san hundamma. Bakka gaarii nu fidde har'aa. Bakka gaarii dhufneerra. Bakka gaarii dhufneerra. Godina Arsiitti argamna. Godina Arsii immoo kutaalee biyya keenyaa keessaa oomisha qamadii gaggeeffamaa turanis akkasumas qabeenyawwan uumamaa hedduunis gara godina badhaadhee godinaalee Oromiyaa keessaas naannawa kanatti immoo oomishni qamadiis bal'inaan gaggeeffama. Isaan alatti sochiiwwan gama ashaaraa magariisaa qonna gooroo uumamaa bakka jedhamu immoo kun bal'inaan argaa jirra. Aanaan Lodee Feexosaa immoo kana keessatti qooda guddaa fudhatti kanarraa mee aduun reefuu bahuudhaa fi hurrii adda sassaaqxeetu as ifaa jirti. Haa ta'u malee qorrii fi qilleensi qorra of keessaa qabu kan tabba kanarraa bubbisaa jiru xiqqoon qorraa fakkaataa akkuma qilleensa baddaatti dhuftuun. Amma asii gadi gaafa ilaaltu reefu lafa qonnaaf qophaa'aa jiru facaasaadhaaf qophiirratti argama. Kun immoo kan faca'e gamana immoo kana ceetu asheeta gahee argitaa. Manatti isee citaa kana kan amma reefuu aaraa turte. Ishee kanarra citaa jirtu argattee mataa hidhamtee citaarra kan darbamteettu. Maaliif tajaajila beektaa? Wiixaa jedhama. Ittiin hodhitaa masoobii gindoo safeedii ka qorsoo ittiin dhiyeessitu ka biddeen itti baafattu ka midhaan immoo gaaffii facaasaaf deemtu sanyii ittiin qabattee deemtu. Asuma akkanatti buqqifame yeroo kana gaafa meeshaa baay'ee sarara kan irraa tolfamu jechuudha waan si ajaa'ibu asirratti erga aduudhaan gogee aarri mana keessaa boosee jajjabeessee booda wiixaa kana maal godhu qalama dibaniitu halluu barbaadaniin faaya mana keessaa kan amma ati tajaajila garagaraatiif oola jettu. Amma kan marqitti boo amma naannoo kana dhufnee marqa aadaa irraa bi. Maal beektaa achi keessa maal horii dabalatee wiixaa migira amma halluu adda addaa kana ani hodhaan naallee immoo beektaa baay'ee. Orooboo aannaniis yookaan ciicoo aannaniis irra keessa isaa isaan faayessu. Waan baay'ee nu yaadachiiseera keessumattuu akkoon koo. Siqnee yaalla dhugaa. Siqnee baadiyyaa dhufuun keenya arganoollee. Wiixaa argannee jennaan hiyyayyalla meeshaaleewwan kanneen daawwattoota keenyatti agarsiisuuf as gaafa wiixaa kana argu ogummaa akka kootii yaadadhe waan ta'eef baadiyyaatti gaafa dura kooteessee hodhitu na yaadachiise. Maraafuu istuudiyoon ala mijuun dilbataa baay'ee nutti tolee jira. Baadiyyaa hin seenne malee keessa ittiin seenne gana waan keessa dabarsinu baay'ee jira. Daa'irra jirra. Qe'ee qonnaan bultootaatti deemna. Har'a magaala miti kan oolu guutumatti qonnaan bultoota waliin oolla. Isin yoo barbaaddani warri asiin ilaalaa jirtan baadiyyaa gannaa lafa gaaddisaa Oromiyaatti maaltu eenyuun caalchisaa? Baadiyyaa gannaa
lafalooni Oromiyaatiyya naamisa najalaa baduu barbaadeera sirba kanaan of bohaarsaa miira baadiyaa keessa turtan kan baadiyaa baataniif ta'illee yaada dharraa baadiyyaatti sin deebifnaa nus baadiyyaa ollaa yeroo gaarii dabarsinaa tole nu wajjin nama jaayibu haalli uumama naannoo kana asuma ganda tulluu jabbii fudhanne ollaadha ganda amma keessa turreen jechuudha. Ollaa taanii garuu achiitii reefuu facaara walakkaan immoo lafti facaasaa reefuu qophaa'aa jira. Bakkee baay'eetti immoo ganna ta'uu isaarraa kan ka'e yeroo itti facaafamu. Asitti immoo yeroo itti gahee asheetaa jiru. Uumama Oromiyaan qabdu kan namatti tolu jechuudha kun. Baay'ee nama ajaa'ibaa asheeta kana namaa oolanii. Godina Arsiitti argamna. Godinni Arsii immoo nyaata aadaa hedduun kan beekamu. Cuukkoon jira, marqii jira, marmareen jira. Sun hundi maalirraa tolfama? Garbuu kanarraa jechuudha. Oomisha garbuu kanarraa kan argamu. Atileetota Arsii keessaa baanii addunyaa irratti milkaa'aniif sababa kan ta'e jabinni nyaata garbuu kana jedhama. Kallattii garaagaraatiin ni kaafama. Kanaaf akkana fiigu. Amma biilee. Biilee moon biilee daraaran garbuu. Ati simbeetta beekachuu. Biilee dhali takkatti sirbu kan sitti tolu as naannawa kanatti kan argitu baargamoowwan asiin immoo gidduutti midhaan facaafamee biile garbuuf argaa jirra. Kun maal si yaadachiisa seeta? Fixeensumti aniifate amma ganamaan kaane qilleensa baadiyaa bareedaa keessa deemaa jirru kophee fi kofoon kaadhee jiru jilbaa gadinarratti tortoreera. Yes, akkasuma gurraacha ta'uu isaa malee baay'ee namatti tola. Kun waggaa meeqa boodaan kan deebi'ee kan argaa jiru. Miila akkamitti akka dhiqate yaadatteetta garuu amma nuti baay'ee kophee keeyannee dhufne malee dur miila akkamitti dhiqatan yoo dhoqqee keessaa baatee dhuftu. Kanumarra goota bakka. Fixeensumaa. Kanumarratti. Akkas kanumarratti. Kanafas yaadachiisa. Sodaa deemta. Kana haamtee akooftee qorsoo keessa kuubata naqachaa. Ganama bakka an dallanii fati kottu. Waan baay'ee namatti tola. Ila manarratti kun maal itti dhagaafatte wiixaadhaa migira dheessitte asitti immoo dhufnu wiixaa gahu kin migira gahe argine. Argitee amma kun akkanatti baqassitee qopheessitee kaate manarratti taataa hin goggogaa sana booda qalamaan wal keessa maktee halluu adda addaatiin meeshaalee faaya manaa ta'an babbareedoo ittiin hodhuu ni danda'ama. Hodhaan danda'u garuu warra hodhuufnaan qopheessa. Kana caalaa baay'istee fudhannee akka galli shakkiin qabnu akka tamma migira buqqifataa jirtu kanatti daawwattoonni keenyas mijuu dilbataatiin istuudiyoon alan wajjin miira baadiyaa keessan waliin imalaa jiran bakka garaagaraa ta'anii haala guddina isaanii keessa dabarsan maasii midhaanii keessatti fixeensa keessa deemaa waan amma nuti gochaa jiru kan hunda miira amma nutti dhaga'ame hanga keenyas achiif ni jira namni hunda moona yaadaan baadiyyaa jira kalaan qofan dhiisnu manni nu duubatti argisan kan ammoo itti ol siqne ganama kana wanni baratame jira bitee baadiyyaatti akkanatti fixeensa keessa ol deebitu ani muddamee ragachi beennuuf nullee baay'ee muddamee jirra miira hanga keenyas qoodachuu baatanii hamma ta'e daawwattoota keenyas miira kana keessa oofnee jirra nuti hanga deemne qee dudda duuba keenyatti argaa jirru kana laalteerta miti qee bal'aa kana keessa waan jiru anamma asa'in geessuun fixuu jechaadha bara guddaa ani atis kan dubartii anis kan dhiiraa waan qoodannu qabna hangasitti hordoftoonni keenya qophii itti aanu haa daawwatanii nu wajjin immoo turtii gaarii dabarsa. Yeroo gaarii